Dandeetiin jira. Annam tokkotti naa jamu. If danda'uun isaa dalagatee bulu. Si galee? Dalagatee bulee if danda'ee hayyee yoo Rabbiin oksijiin qaxirraa godhe hoo if danda'ee hin dandeenye. Taakka. Dhukkuba ofirraa dhoorkee akka jirutti dulluma ofirraa dhoorkee if danda'ee if hin dandeenye. Raaseen ciyyaallahu jaa duuba sana. Ani if danda'eetiin jira. Maa yoo of dandeesse dhoorkiree ofirraa dulluma ofirraa dhoorke. Akka nuti waan takka harkaan qabne si galee dulluma kiyyaa agartee bar irree baasee bar xiincuwaa akkanatti shirjo. Wali caccabee waman nu'ammiru nunakkisuu fil khalqi jee Rabbi. Nunakkisuu fil khalqi. Tagyiir jijjiirama qaama keenya irratti argamu kana laalati. Jijjiirama qaama keenya irratti argamu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين رب سبحانه وتعالى قالني أقو رب العزة والجلال، ربي نجا ولتنو ديبس، ربي سبحانه وتعالى عمري نفكني، عمري نديريسي، فيا نفكني، سورة النساء فيني، آل عمران الرأي تقسين. سورة آل عمران، آل عمران إيسادف مقام كن أكما ربي سبحانه وتعالى جي آية صدمي في سديرة إن الله اصطفى آدم ونوح وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. آل عمران أبا غرتي مريم، فاميلي غرتي مريم، هذا نبي الله عيسى يجو. سورة آل عمران، آل عمران آل ما تفرق يروسن التيسان چالچ ربي سبحانه وتعالى. سورة آل عمران سورة عجائبات. أول الرت والنسين الرادبت الله لا إله إلا هو الحي القيوم. حي القيوم مقا ربي مقا يوغرتي خدتي دعائي سيكي بلمت. سورة البقرة الله لا إله إلا هو الحي القيوم أجت لفنا آية الكرسي. سورة البقرة تك بكسدي آية السورة صديق أفا غيزيرتي مقال ربي يكون الحي القيوم خجوكن سورة صديق أفا غيز. سورة صدين الراتو كفا سورة البقرة لما فا سورة سورة آل عمران صدفا سورة طه وآنت الوجوه للحي القيوم. الحي القيوم ما ناسات دفنا كان رادبتي اتياستي ونسين رادبتو قرآن نغرتي قرآن ما نانسا دري بي في خمانان دو خطر رئيس دبتي جرا. ايغسي سورة آل عمران ونسين رادبتو warra Rabbi kafre horiin isaaniitii fi ilmaan isaanii kan wata kan gooneef. Warra Rabbi kafree ruuhiin keeysaa baatee gara aakhiraa kutan. Odoo kufrii irra jiranii kasin ruuhiin keeysaa baate, duniyaan isaanii, horiin isaanii, ilmaan isaanii ka'umaan gooneef yawmal qiyaama. Sanirraa illee ni dubbatti. Suuratu Aala Imraan wanni isin irraa dubbattu ammaas sheyxaanni ilma namaa kana fedhinnaarraa number oneitti ka inni akkaan nama dhiira bareechu, nama bareechu dubartii, tiyaanee ilmaan, qabeenya, daabarraa, maalirraa. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة. Kun cufti faaya. خيل المسومة, faradoo gartee ka ajaa'iba oofi gaamma V8 fi maal jeen. Duuba gartee زين للناس. Eegasii wanni isiin irraa dubbattu suuraan tun شهد الله أنه لا إله إلا هو. Rabbiin ifiif ragaa bee akka isa malee, isa tokkicha malee namni biraa gabbaruu, nama biraa gabbaruun hin jirre ifumaaf ragaa bee Rabbiin. Nama ragaa nama biraatu hin barbaadu jee Rabbi سبحانه وتعالى. شهد الله أنه لا إله إلا هو. Tokkoffaa Rabbiin ragaa bee لا إله، لا معبود بحق, Rabbiin haqaan gabbaramu akka hin jirre ifiif ragaa bee. Number two, lammada irratti والملائكة, malaayikaan ragaa baate. Sadaffaa irratti وأولو العلم قائما بالقسط yaa Rabbi سبحانه وتعالى. Ulamaa illeen asirratti العلماء ورثة الأنبياء وهذا شرف للعلماء. Malaayikaa boodaan fiduun dubbi jabdu. Tokkoffaa akka Rabbi malee Rabbiin biraan jirre Rabbiin ifiif ragaa bee. Lammaffaa malaayikaan ragaaba. Sadaffaa beeytota, ulamaa'ii isaantu ragaaba. Warri hin beeyne isaa ragaa ba'ame. Eegasii suuraan tun wanni isin irraa dubbattu mootummaa tana akka nam tokko namaa kennuu hin dandeenye. Abbaa fedhe iyyitee karaa rabbaatee maal jettee abaluu rannu haa ta'uun ayisaram. Ka mootummaara nama kaa'u isa, karraa nama darbu isa. Maarreeturraa darbe sababumaati. Maarreeturraa darbe, maarreen dhuftee minxiqishoon dhuftee, maarreen kee sababumate. Karraa darbee irra kaayu Khaaliqa qofa. اللهم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Abbaa feeteef mootummaa kennita. وتنزع الملك ممن تشاء. Abbaa feete mootummaa irraa darbita. وتعز من تشاء. Abbaa feete jabaa goota. وتذل من تشاء. Abbaa feete xiqqaataa goota. Shanyii feete zero goota, saba feete xiqqaataa goota, saba feete ol kaafta mootummaan. Eegasii duuba gartee wanni isin irraa dubbattu warra Aala Imraan kana, Maryam wayta dhalattu haati sigalee haati maal jette? Duuba gaa waan isin irraa dubbattu himaa yoo bullelleen dhumattu. بسم الله الرحمن الرحيم. Itti gadaa seennu. Suuratu Aala Imraan. Aala Imraaniin Imraan, Maryan binti Imraan, Maryan ta Imraan, Muusaan ka Imraan, Nabiyullah Muusa, Muusa ibnu Imraan. Maqaa gartee ambiyaa baafatanii maqumaa tokko ta'e jechuudha. Akkuma gartee atu Ibraahim baafattaa, Yuusuf baafattaa, sigalee maqaa ambiyaati. Dhaloonni amma 500 booda dhufee hay maali moo maqaan maarreen keessanuu Yuusufi maali nabiyyiidhaan akkan jenne jechuudha. Haya, بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. والله أعلم بمرادها. Maanaa Rabbuma qofaaf beeka. Maanaa gartee ألف لام ميم, maanaa hiikaa Rabbi malee namni beeku hin jiru. Arabni afaan keenya nuti takka takka waan Quraana keessa bu'ee cufani beeynaa jedhan. Haya, hiika ألف لام ميم حاميم كاف هايا hiikaare asimaa mana maanaa asimaayyee نون قاف hiikaayye hiik afaan keenya jetteemi balfitaa እንግዲህ የታለ eeysa jirare achi zero ta'anii jechu sigalee. Nahnu Arab, nuti Araba, afaan kana sirri beeynaa, lugaan kun keenya akkana ni beeynaa jaan. Beeytanii kaare hiika xaahaa hiik hiikan isaan illeen xaaha xa yaa Muhammad jedhin xaaha xa miila suuta lafa kaa'e si galee akkasitti hiikaniitti if lallaalan, walaakin dubbiin akkasiin jirtu. Aya, Allahu laa ilaaha illaa huwa. Allahu ay huwa almacbuud, gabbaramaan. Laa ilaaha, laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqin, laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqin. Aboo Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru. Ka baaxiliin gabbaramu woo bashbash, ka baaxiliin gabbaramu bashbash heddu. Allahu ay almacbuudu, Allahu Rabbiin, laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqin, aboo Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru, illaa huwa, isa male, isa tokkicha male, tokkicha samii uume, ka dachii uume, ka Aadam uume, ka Aadam biyyeerraa dhaba gartee biyyeerraa uume, ka Jibriil uume, ka samii tana uume, ka dachii uume, ka urjii samii tana ta gadii tana amata biliyeena gartee meeqa gartee umrii qabdu uume, darajaa samii tana gartee samii takkarraa takka dhaquuf amata 500 sirfitu. Eegaa Allahu Rabbiin Allahu intun duuba ee alma'buud almustahiqu العبادة، إله الذي لا إله أي لا معبود بحق، أبو ربنا كان جبر مهنجر إلا هو إسدك كمله. خباطل الرجبر مهد أبلغ مار ربي هناكنا أنا إله خجو غرتي باطل يدو. الحي، الحي، الحي القيوم، خنقا مقا ربي، الحي مقا ربي، القيوم مقا ربي. الحي يجون جراتا، المتصف بالحياة الدائم، جروز العالم جرات خندون خوانتا كنتان لا لدو. وتوكل على الحي الذي لا يموت جي ربي سبحانه وتعالى. وتوكل اركدو مخلوق غندخ إيسا خجيدو كوبستي وان برچاس الراداب خجيدي ركته بوتي نيافو مان كم نجو kaani gartee Rabbi jee taa'ee shubbisu, kayyoo gartee sargoo yookaan lolli tokko dhufe. Egaa mootummaan lola tokko bantee gandisa lolli yoo ka'e bo gizee gartee lafti nagee taatee dhuftanii deema jee ari'u, ka gandaan immoo ani Rabbi jedhu taa'ee Rabbi ta'u maa lolan dhaabne. Amma sii galtee gandaan haa gizee gartee biitti nagee taatee dhuftanii gartee shubbistanii. Deemaa kara gandaa, deemaa kara manaa ilmootti deemaa jedhanii akkas jaa taa'ee ganda keessa immoo ani Rabbi jaa waa cufaniin godha jaa. Eessa jirtiree rabbummaan isaa yoo lolli tokko kee kaa dafaa gizee galaan jaa, kaa gizeen gala booda dhuftanii. Alhayyu المتصف بالحياة الدائم التي لا ابتداء لها ولا انتهاء، ايقلين قمنا دماتين قمنا. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل شيء هالك إلا وجهه، واني شفتني دماتي بو ربي توكو شمالي. كل من عليها فان، نمي ندوى جبريل ندوى توكو خاف نجرو عيسى انقنا قبو يدوى سيالي نبي الله عيسى عليه نبينا الصلاة والسلام نمي ندوى ربي دوني خنرت اركد. وتوكل على الحي الذي لا يموت. الحي أكسي مي أتلالد ندوتا يوسنجان اينين دوا مي دوا خنا نما فرار أوركي أسكنت بليونر هاتو تريليون أقباتو ورانا انقفل أقباتو ملك الموت الرائع غني سبيشال كوماندو إفينا مرسو ورانا بليون ميك إفينا مرسو مي سبيشال كوماندو دوار رئيسا أوركتو. هل يستطيعون هذا؟ لا يستطيعون. اندن ديان أبدا اندن ديان سيقول كل من عليها فان. Wanni cuftii ni dhumatti. Wanni duune waa saddeeti. Waa saddeeti tagarteen duune. Wayta wanni cuftii damtaatu. Jannanni akkasumatti ta'a, umaan ta'u, wanni cuftii wayta daaraa taate. Jannanni akkasitti ta'a, ibiddi akkasitti ta'a, arshiin rabbi akkasitti teessi. Galee malaayikaan arshii baattee dhaabbattu ni teessi. Huralayniin hin tuqamtu. Galee qalamni akkasitti ta'a. Waa saddeet ta'uma takka hin taane kullu man alayhaa faan taanni dhumatti. Haya gidee biraa adda sii baafna amma yeroo hin qabnu. Alhayyu hayyii maal jennee rabbii subhaana wa ta'ala kan duune. Warri ummanni rabbi jedhu gartee ni gabbaran hay du'e kaawoo oo nama du'e maalitti goona nuti. Si galee illaa waan ni du'a kun. Haya alqayyuum jechuunoo qaa'imuun binafsihi. Alhayyu alqayyuum laal. Duuba wayta gartee Allahu alladhi laa ilaaha illaa huwa alhayyu alqayyuum. Alhayyu hayaatun kaamila. Hayaat kaamila. Jiruu gaarii jiruu guutuu jiraachuutti hin jiru nuti. Jechuun binisbati ilaaladhu gana du'uu teenya. Fakkeenya ilmi namaa ni muugani rafa. Hayaatu laysa bikaamil sifatul kamaal hin jaamtu. Sifaa guutuu hin jaamtu. Haala guutuu miti. Ilmi namaa yoo rafee irra fayyaa qaba. Yoo hirribni isa fudhanne immoo ni dhukkubsata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin muugu hin rafu sifatu kamaal la rabbiif. Sigalee malaal. Haya. Hayaatun kaamil laa mawta fiiha. Ta duuti keessa hin jirre walaa naqs. Alqayyuum jechuunoo alladhii qaama binafsihi fastagnaa. Ka ifiif gartee waa cufaafiif danda'u. Inni koo raaseen chiyyaallau siin jaa nagarre. Gizee dalagatee maal je'ee gamana fiigee maal je'ee bakka dhiira gartee raasuun echaale. Sigalee raasuun echaaloo በምንድን ነው? በመስራት ቁርስ በመብላት ራሱ ራሱን ይችላል። ስራውን ይሰራል። ምን ያደርጋል? ሲገሌ መላል ni dalagataa maal jedhan rabbiin subhaanahu wa ta'ala alqayyuum jechuun qaa'imuun binafsihi waa cufa gartee ifii godhuun dhaabbatu. Namni biraallee rabbiin malee hin dhaabbatu. Immoo rabbiin makhluuqatti hin hajamu. Itti hin hajamu rabbiin subhaanahu wa ta'ala makhluuqatti hin hajamu. Qaa'imuun binafsihi qaa'imuun bighayrihi nama biraatiif illee dhaabbatu. Ifiif dhaabbatu. Aboo gandi kun akkanaati maarree akkanaa godha. Opposition party rabbii dura dhaabbatu. Aboo rabbiin amata hangana bulchee mootummaa irraa bu'uu qaba. Man alladhi yastati eenyu baasaa? Eenyu baasaa? Woo halkan waliin dhaabbachuu qaba woo baatii takkaaf. Mee kunoo nam mee kunoo subii baase amma booda. Rabbiin namni jiru jira. Man alladhi yastati eenyu baasaa? Gahee baqaa baatii ja'a gartee aduu qofa nu godhu. Sigalee baatii ja'a aduu qofa ta'uu qabdi. Maannaa baatu mee eenyu baasaatu gartee ba'ayyu teeknooloojii tamiin paawara kamiin sigalee abba teeknooloojii tamiin paawara kamiini aduu qofa walitti dhaabbatan baatii ja'a. Dandeenii silaama qabbantii isaan fixxee ni fedhan silaama gartee aduu fedhan oowwa fedhan. Danda'anii siin jee hin danda'an. Tanaafuu halkanii guyyaas waa cufaan irra guddaa ilmi namaa nuti gartee rabbii keenyatti haajamna abbaa. Rabbiin immoo nutti hin haajamu. Qaa'imun alhayyul qayyuum gidee jaan akkasi qayyuum qaa'imun binafsihi. Ifiifis gartee ifii dhaabbatee nama biraa makhluuqa isaallee gartee waa cufa godhaaf rabbii subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf qul huwa Allahu ahad Allahu samad as-samadu maanaa hedduu kan nuti gartee ulamaa'iin sahabaan akkasii fassaran. As-samad jechuun rabbii subhaanahu wa ta'ala makhluuqni itti haajamu kan inni makhluuqa itti haajamu. Alqayyuum akkasi makhluuqaatu itti haajamu malee makhluuqni gartee rabbiin makhluuqa itti haajamu. Makhluuqni rabbi itti haajama. Rabbiin makhluuqa itti haajamu qaa'imun binafsihi ifiifillee dhaabbatee waa cufaan gartee waa cufa godhatee inni koo raaseen chiyyaallau jaana garte namni koo ishii raaseen chilalaaw dhuga if dandeessi. Faxaraan laaqanaa maaliin mana kee bareeffattee ijaarrattee maal jettee harka namaan eeggattu. Yoo if dandeessee guututti gartee yoo kanamatti hin haajamne taate, waa takkatti kan haajamne taate, ani bakka waan takkatti hin haajamu jette, dullumaas dhoorki firraa. Du'a sitti as deemtus dhoorki kalkil. Dhukkuba sitti as deemullee dhoorki. Hanga feete gartee feetu wanni jii feetu dawaa dhugaa olii maal jii, gaafa blood cancerii si fide maasalaama. Gaafa cancer si fide maan abbaatu jira. Eenyu danda'a? Eenyu sirraa deebisuu danda'a? Hin danda'anii jechuudha. Aya. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا. نزل وانجو ربي سبحانه وتعالى نزل عليك الكتاب، نزل في أنزل، أنزل وأنزل الفرقان. ولقري وانجان أنزل في وأنزل التوراة والإنجيل. نزل في أنزل أنتم غراغرما قبجيجان qabadhu qajoolotti. Olitti waan jee نزل عليك الكتاب بالحق، نزل ni buuse، عليك sirratti، الكتاب يا القرآن قرآن، منجما suuta suutatti waa xiqqoo waa xiqqoon ama 23 akka haajaatti Jibriil dhufee rasuula rabbuusa. Sigalee wayta gartee waa onni jaani سيقول لك السفهاء, ummanni gowwooleen akkana siin jechuu ta'an, qiblaa gamas garagali, akkana tahi, gamana tahi, jihaadaan guyyaa akkana akkana loli, akkana oofi, akkana deemi. Sigalee waan Rabbii subhaana wa ta'ala ama 23 amata 40tti ergee nabiyyii godhee isaa umriin amata 40 rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi nabiyyii godhee ergatee ama 23 irra hide, 63 du'e rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ama 13 ka Makkatti laa ilaaha illallatti ummata yaame toohidatti. Ama 10 Madiinaa taa'e, meeqa? 23, 63tti du'e rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan ama 23, ama 23 kanatti suuta suutaan quraana rabbuus nazzalaan akkas. Anzala yoo jee immoo wa anzala tawraat, tawraat bikka takkatti gartee wap godhanii itti kannan nabiyullah Muusaa girqim hoo. Injiilis bikka takkatti bu'e, tawraatis bikka takka bu'e. Tanaaf arabni yeroo hedduu akka Muusaa fi gartee Iisaatti maasirratti hin buune bikka takkatti jaanii gartee yeroo hedduu cinqan. Haya, نزل عليك, hikma ajaa'ibaa keessa jira suuta suutaan gartee bu'uun tun. نزل ni buuse، عليك sirratti buuse، الكتاب يا القرآن قرآن buuse، بالحق أي بالعدل, haqaan، بالحق haqaan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala buuse، أي بالعدل فيما خصك به وشرف النبوة. بالحق أي بالعدل, haqaan، مصدقا dhugoomsaa katee quraanni kun لما بين يديه kitaabban isa duraa tawraatii ni dhugoomsa. Ikhwaanii, akka dubbiin akkas taate, quraanni kun akka tawraat dhugoomsu, injiil akka dhugoomsu, nabiyullah Iisaan as keeysatti إني عبد الله je. Wallaahi injiil keeysatti illee wangeel keeysatti illee إني عبد الله huma je. Bikka takkatti anaan rabbin jenne nabiyullah Iisaan, ani rabbin jenne abadan abadan hin agartu. Sillaasee maal astamaaran Yesus waa'ee sillaaseetis hin qaraasifne. አብ ወልደ መንፈስ ቅዱስ፣ አብ እግዚአብሔር፣ እብን እግዚአብሔር፣ ወልዲኒስ እግዚአብሔር፣ መንፈስ ቅዱስ እግዚአብሔር፣ ይህን አላስተማረም። Idan quraanni too quraanaa fi tawraat wal hin dhabne, quraanaa fi injiil wal hin dhabne. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, akkana jee quraana keessatti. ولقد بعثنا ni ergine، في كل أمة ummata cufa keessatti، ها، رسولا ergamaa ergine ummata cufa keessatti، أن اعبدوا الله abo rabbiin gabbara، واجتنبوا الطاغوت sanamarraa fagaadhaa, ከጣዖት ራቁ. Kun quraana keessa jira. Nabiyullah Muusaa maal jeen? Maal jeen nabiyullah Muusaan? Israa'eelooyi, እግዚአብሔር አንድ ነውና ሲገሌ አምላክህ እግዚአብሔር አንድ ነው እስራኤል ሆይ je. Quraana kana keessa ومن العجائب يا بني إسرائيل እስራኤል ሆይ jaanii kagartee Iisaanis Muusaanis dubbisu. Quraana kana keessa يا أيها العرب hin agartu. Yaa ayyuhal arabi nagartu. Quraanni kun akka kaan irra murtii godhu laalati. Yaa ayyuhal arabii nagartu as keessa as baasimee keessa. Silaa yaa ayyuhal arabii gartee oo arabaan dubbata quraanni jaa keenyalleen. Arabii yaa maxxaa imaanoot jaa yookaan. Amma si galee yaanteen ismaan naa maxxaa. Yaanteen koo ያስገባው አረብ ነው። ሲገለ አረብ ራ isinii dhufe isinilleen ቄሱ እኮ የመጣው ከግብፅ ነው። ያንተንም አረብ ነው ያመጣው፣ የኛንም አረብ ነው ያመጣው። Dhumattee hangasuma dubbiin galee afaan arabaatiin bu'e. Haya, musaddiqan dhugoomsaa katee limaa bayna yadayhi, kitaabban isa duraa tawraatiif injil dhugoomsaadha. Quraanni kun hin kijibsiisu. Wa anzala bikka takka bu'e laa kuno wa anzala yennaan bikka takka yip bikka takka kanname jechuudha. وأنزل التوراة، توراة نبوسى ينرت نبي الله موسى عليه على نبينا صلى الله عليه وسلم، موسى بن عمران، والإنجيل عيسى بن مريم، عيسى إلما مريم رتبه إنجيل. أكنبا نزل في أنزلان سيقلت نزل الناس وتصوت آية من قبل درت هدى للناس، أي من قبل يجنتن، أي من قبل القرآن، قرآن درتي توراتي في إنجيل، هدى قجل للناس المنامات في هذا الزمن، زمن سن كيست تيجو في ذلك الزمن، زمن سن كيست توراتي في قرتي من قبل تنزيل القرآن. تقول أدو قرآن نبوئين درتي هي هدى، أي حال كونهما هادينا اتين قجيلا من الدلال جنين الرا للناس المناماتف في زمانهما، يعني بني إسرائيل يجو توراة إنجيل قجيلما توري قرآن أدوم بوين درت، أمو قرآن قجيلما توراتو أكسما جرا غرتي شارمي جرا قرآن غرتي كنترول غر مهيمنا أي حاكما عليه يجو متيرا غر وان قرآن كيس جرا توراة كيس وان جرو إنجيل كيس وان جرو زبور كيس وان جرو شوفوا لي شوف ربين قرآن خنا كيس كاي خنا بولا توراة تيامنا أي تيامنا إنجيل تيامنا أي تيامنا جيرمه أي جيرمه قرآن أحكام وان النجيت دلقون درقام سيقول مالف رسول صلوات ربي السلام عليه خاتم النبيين. هاي دوبا من قبل درت، أي من قبل تنزيل القرآن ودو قرآن بوين درت هدى حال كونهما هادينا خقاج ايل چونا مخن مال را جلنا را للناس المناماتف زمن في زمانهما زمن ثاني غيزت، يعني بني إسرائيل زمن غرتي بني إسرائيل يهودان جرتو زمن إسان كيسا غرتي نبيين بو نبيين إسان كيسا ملين بو موتما غرتي بني إسرائيل رافوده عرب harka kaaya sigalee akkasii bara addunyaa tanaa nama tokko boosatee bulchuu jira agartu ati warra biyya gurguddoo tanaa አንድ ሀገር ብቻ ማክሮን ደንገደ ባል ጀነ ገደት addunyaa tana namni tokko qoftiin boosatee bulchuu lachuu boosa ta'uu fedhan jee Ameerikaa fi Chaayinaan boosa ta'uudhaaf gartee ishqididimi jedhanii wal dorgommii jiranii bakka nuti nam lama gartee nu bulchuu tokkumaan nu bulchaa tokkuma dandeenyaa nuti bakka boosni tokkuma ta'uu qaba. Rabbiinis gartee maal jee Rabbiin lama silaa jiraate idan labtagaa ilaa zil arshi sabiilaa jee bar osoo Rabbiin lama jiraate ሁለት ቢሆን ዲሲ የሶስቱን ነገር ተው እስቲ የሶስቱ የስላሴ ሶስቱን ተው እስቲ አላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ሁለት ቢሆን ኖሮ ጄ ረቢን ሱብሓነሁ ወተዓላ idan labtagaa ilaa zil arshi sabiila karaa arshii kana ol deemeeti asii achi tiyyaa አሜሪካን የኔ ነው ፈጠርኩት፣ አፍሪካ የኔ ነው፣ ኤዥያ የኔ ነው ጃኒ ወልፊጠን ስላ ከዚህ ወደዛ የኔ ነው ፈጠርኩት። ህንድ ደግሞ ህንድና ቻይና ወረ የጥጥቆ ፊ ወረ ከነከናስ አና ኡመት የል ያይ ኻስ ሲገለ ከዚህ ወደዛ የኔ ነው ከዚህ ወደዛ ያንተ ነው ጃኒ ስላ ወልፊጠኒ ኢላ ዚል አርሺ ሰቢላ ተላፉ ረቢን ቶክቸ መለ እንጅሩ አትሸወድ አባ አትሸወድ እንዳትበላ። ብዙ ሰው እየተበላ ነው። ገባ ጌሙን ብዙ ሰው ተበልቶ ወደ መቃብር እየሄደ ነው። ስለዚህ ጌሚ ሳይበላ Aantee bilaa. Inna diina indallaahi al-islaam nuuf as deemu jiru. Suuratu Aala Imraan suuraa hawwituu beeki, suuraa khatara si galee, suuraa khatara, suuraa taphan beek, diriddir maattaa akka suuraan achichi ishi linnaasi ilma namaatiif qaceelluma Tawraat zamana sanitti jechuu si galee, والتوراة والإنجيل. إذن دوبا قرتي أنزل نبوسي هذا الكتابين لأجل هداية الناس بهما. وأنجو ربي سبحانه وتعالى وأنزل الفرقان، وأنزل نبوس ربي سبحانه وتعالى بكتكتي الفرقان، أي هذين الكتابين، كتاب لمينك قال كتاب لمينك نبوسي. وأنزل ملي نبوسي الفرقان الذي يفرق بين الحق والباطل، الفرقان الذي يفرق بين الحق والباطل، حقا في درا دباس سيري، حقا في درا دباس، حرامي في حلال الدباس سيري، باطلا في قرتي حقا الدباس، جلا في دريرا الدباس. أكسيج آية إن الذين إسانا كفروا ربي كفرا، إن الذين كفروا بآيات الله، أبو آية ربي كفر، لهم إسانيفت عذاب، عذابني شديد، عذاب جبا إسانيته. اسمع رجيفة مه، إن الذين كفروا، إن الذين إسانوا كفروا بآيات الله، كفروا بالقرآن. أبو ربي نكنجي دور أبو ربي القرآن كيسة تكنجي، أبو شنيو ما ديسا، أبو دبين تاني ديسا ونراديس يكوني أدارباتي. كفر بآيات الله، كفر بالقرآن. تقول إسابة صار كتايتشو إن الذين إسانون كفروا وربي كفر إن الذين كفروا بآيات الله ورآية ربي تكفر لهم إسانيفت عذاب، عذاب نقرتي شديد، عذاب جبا إسانيتي تاك. والله رب عزيز، انجفتا هن انجفتا من هريا دبادا، ذو انتقام، أي صاحب الانتقام، قالوا بافتشو دندو ربي سبحانه وتعالى. ganda beeytaa yoo biyyi takkaa fi biyyi takka wal lolte firditti qawwee qopheeffatee ibidda qopheeffatee maal jee jim firraa godhee cal firraa godhe. Akka gartee Jaappaan Ameerikaan kaf goote, Jaappaan Ameerikaa kaf gootee gartee dam goote sakan warwaalee jechuudha. Cinqii keeysee nukureeliin dibitti godhee cal firraa godhe. Achitti eega gaafa sana harka kannite Jaappaan. Sigalee? Khayrum sharrum abbaa kiyyaa cal. Mataafuum zim qeesum zimmii taate jechuudha. Achitti usee jechuudha. Achitti usan. Akkana namuu ibidda tolfatee dam ol godhaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ganda tokko yoo fixuu fedhe, fedhu bishaaniin fixa, fedhu qilleensaan fixa, waraanni isaa hedduu. Fedhu hiyyeessa maleekaatiif Jibriil gabbuu ititti iyyi. Hiyyeessa amma assalaama. Dhiisi waan biraa. Nama tokko ka gizee odoo ati quban qabne si duubaa dhufee wuu si godhe. Utaalee namni san utaalee gartee kaan feentii ta'u chumaan. Yoo onneen dhukkubatti chumaan caltaa. Hiyyeessa maleekaan sitti iyyitu akkasitti dhume warri aadiif warra sammuu. Hiyyeessa malaayikaan itti iyyinaan gandi cufti maa assalaama ruuhin keessaa baatee dhumti. Waan fedheen fixa rabbiin eenyu isa gaafata. Akkami bishaaniin fixa? Tsunaamii akkami bishaaniin fixa? Qilleensaan maa nu fixa? This is nature problem jedhu ofirraa usa kawaajaan jiru jedhes. Si galee rabbiin nu fixee dinniina nu kannee rabbiin si galee yaaboo dallansuu rabbiitii akkanaa qilleensaan nu fixuun kun ibidda nu qabsiisuun kun dallansuu rabbiitiin beeku. Maaliif laa yu'minu billah rabbitti namanu. This is nature problem jedhu ofirraa usa. Rakkoo gartee uumamaa rakkoo uumamaa wajjaa keenyallee si galee keenya ka uumaan beelee akkasuma jaa. Idan duuba gartee rakkoo uumamaati eeggadhu abbaa isaa bakee argatta akkasitti geema nyaadhamtaati. Geema akkasin nyaadhamta. Wallaahu rabbiin aziizun injifataa hin injifatamne hiriya dhabaa abbaan fedhe isa injifachuu hin dandeenye. Zuntiqaam saahibul intiqaam abbaa fedhe irraa haluu baafatu. Sigalee abbaa fedherraa haluu baafatu dhukkeerraa kaasee jechuudha. Haya, inna Allaha rabbii subhaanahu wa ta'ala laa yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Amma ati fudhadhu laaladhu, warra saatalaayitii ol ba'u kana, warra gartee saatalaayitii samitti ol ergu kana, tokkoffaa wanni isaan waan kana ol erganiif number oneitti basaasummaaf, number two ta internet kopha internet itti dalagatan. Sigalee dachii tana keessa ganda kamtu dahaba qabaa, ganda kamtu gartee akka ajaa'ibaa wanni qabaa garsiifti. Sigaltiin hin beeytu ati Chaayinaa waan isin dalayte. Maashina xiqqaa tokko jira, dur $10,000 gurguranii, odoo namni hin dammaqin amata gartee 5 10 faa dura maashina san dhooyistee neeyxaa. Sigalee taasgabbaallee odaa agar gaara keessa deemtee kana goota, xixixixixi achi qottaa daaba kee gartee abbaa kiyyaa maarrachuu baate dhooyisteetuma gartee kiiloo $80,000 kuma meeqatti gurguratta jechuudha. Sigalee akkasin naggadatan, akkasit dalagan. Duuba gaa wanni saatalaayitii tana ol erganiif tokkoffaa basaasummaaf, waraanni warraa baluu arra hanganaa seenee achiin seenee gamanaa yoo dhuftan informationii shaxaallu ni gurguran. Sigalee ni gurguranii jechuudha. Duuba rabbiin subhaana wa ta'ala hal yahtaaju ilaa kanatti ni haajama? Rabbiin itti haajamu. Dhaggeeffadhu jallatu waan jiru rabbiin. Inna Allaha rabbiin laa yakhfa alayhi shay'un, wanni takka isa jalaan dhokattu. Fil ardi lafa tana keessatti. Walaa fi samaa'i samii keessatti. Fil ardi tahta al ardi. Dachii torban jala gadii waan jiru beeka rabbiin. Warra dachii gubbaarra jiru kana dhiisi nurraati. Kana dhiisi, warra dachii gubbaarra deddeemu kana moo ta'u. Dachii torban dachii gartee chi jala waan jiru beeka rabbiin. Qurxummii meeqaa achi jira jala? Sigalee bishaan baharaa qurxummii kana keessa meeqaa jira, lakkoofsa adada isii. Haaree amma baatee maali isaa gabbaasaa hanganaa adadaa jira. Sigalee uumaa bishaan keessa jirtu takka takkatti lakkoofsa sii beeka. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala adada nama ibidda seenu, adada nama jannata seenu dabarsee jira. Azalitti dhumatte. Rabbiin akkana quban qabu woo ummata akka Qaadiriyaa gartee taraafika seete Haaliqa rabbii subhaanahu wa ta'ala. Taraafika ka gartee gizee adagaan gartee ta'ee deebu rabbiin akka taraafikaati nama du'e quban qabu, eeguma gartee du'e itti yaaman, eeguma gartee du'e dhagayaa. Wahaadaa kufrun kufri. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garaa aayyoo teetii keessatti, garaa haadha teenyaa keessatti waan nuti godhuu teenyu, waan dalaguu teenyu, sigalee takka takkatti lafa kaayee jira karoora. Itti gabbuutaa odoo ati duniyaa irra hin dhufin guyyaa akkanaa kana godhaa, guyyaa akkanaa akkana ta'a, guyyaa akkanaa akkana ta'a, guyyaa akkanaa asiin akwaarrateeti achiin Suudaaniin maaliin gartee Masri seenaa, achirraan biyya alaa dhaqaa, izaa yaa gabaan, izaa yoo oldaan, jaartiin duraan gara dhalti, taaraan gara dhalti, mi'ati maal irraa beekta? Hanga fee hangam akka fuutu ni beekta ammaati? Hin beektu. Ilmoo hanga argattu ni beekta? Ilmoo tee maqaa himi yoo jaan ni beekta? Ilmi kee ka duraa gartee akkana ta'u, ilmi kee ka duraa maal ta'a? Sheeka ta'a moo doktora ta'a moo maal ta'a? Laa taarif, hin beektu. Hin beektu. Rabbiin subhaana wa ta'ala wanni takka jalaan dhokattu. Faranjii ilmi namaa waan kana meeshaa tolchee ol darbee waan ati lafa gootu taa'ee kaameeraan control godhu. Egaa fakkeeffa bi khaaliqika yaa akhi. Makluuqa uume kana gartee makluuqa rabbiin uume waan ati daleeydu, waan ati mana gootu garteechi control godhu. Waan ati gootu biitee waan gootu. Biitii xixiqqoon duutuun gartee ganaan guddatintu waan isaan godhan waraanni keessan maareen achiiseen riphee lolaaf informationa kannan. Riphee lolaaf informationa kannan. Ata'rifuuna haadha? Sigalee maallaqa. Inna Allaha rabbii laa yakhfaa tana dubbiin sii jabduu beekadhu yaa buleessoo. Bar fakkeenya sii goonu malee siin galtuufi bar. Laa yakhfa alayhi shay'un nakiraa fi siyaaqin nafi. Shay'un min al-ashyaa. Mixiin gurraattiin dhagaa gurraacha gubbaa jirtu yartee jalaan baatu. Laa yakhfa alayhi shay'un. Wanni takka jalaan dhokattu. Kaameeraan agarree ati mana kee teessee achii gartee mobile keetirra gaxxamattee systema mana kee teessee control goota. Eenyu seenee, maan gabbaa, maan waxxaa. Ka jaartii shakkuus akkasuma godhu. Ka ilmaan isaa ka dubraa shakkuus siistama san gartee irra gaxxamattee intalti teete dubraa eessa deeytee, gamas deemtee, eessa deemtee, iyyaan daanduu si galee, eessa deeytee, maali, iskuulaan dhuftee jirtii, maali, ni beekan. Ayyoon ni beekti, ayyoon smartiin ni beekti. Tabaratte gaa, si galee, tabaratte. Ayyoon hin baratinoo gama gartee teknooloojiin garas deemti moo gara deemtu beekti? Hin beektu. Si galee, ati teknooloojii barachuun waajiba taate, dirqama. Baradhu, baradhu, waa hedduu control godhuuf. Abba, إن الله ربي لا يخفى عليه شيء في الأرض، أي على الأرض، ولا في الأرض خيسة دتشي خيسة قباس، ولا في السماء سمي خيسة وانجر. وهو ربي akkasi duuba achi biraa galii waan leertee isaan ol erganii onni godhan cufti basaasa. Si galee, basaasa ajaa'ibaati, basaasa addaati. Tanaaf ammaan tana gartee wauma achii gubbaa jirtu sanuu ni dhooynaa jaanii meeshaa waan san dhooytuus tolchan. Amma sii galee, Raashiyaa dura mokkoree, kunoo Chaayinaanis dheengaddaa nuclear gartee saatalaayitii dhooytu tolchee. Maasalaama, warri biraa dingix, warri ka Ameerikaa fi beerri isii Awurooppaan rifatan. Kana gartee kana asiraa akkana wal dorgommiin. Amma sii galee, ዓለምን control ለማድረግ የግድ መስራት አለብህ። Ati imma biyyatee bilisoomsuuf jimaa qamaa, farshoo dhugaa, diraaga dhugaa, dubartii ariyaa, dardarri kee biyya sii bilisoomsa? ውሸት, kijiba, kijiba jechuudha. Xalaata firaa dhorkitaa, adawwii firaa dhorkitaa? Hattuun yoo si ariite duraa fiiguu hin dandeessu. Shiishaarra ooltaa, kaan diraaga fudhattaa, maasalaama. Maal faayidaa qabdaree? Kaafirri ni qophaawaa, muslimni ni rafa. Kanuma dubbiin abbaa, wanni biraan jirtu. Waraanni guyyaa irraa qophaawee training ያደርጋል። አንድ ነገር ከመጣ ማሰላማ ያደርጋል። Amma sii galee, dhaw godhee gartee kuchise. Ati immoo ciqilfachaa afaan kaayechaa injifachuuf teenyaa ni bilisoomnawi. Odeen barbaadi, gowwaa, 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 deem, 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 deem. Baafadhu. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. هو الله tokkichi. هو ربين الذي إسا يصوركم في الأرحام، يصوركم في الأرحام. ربي سبحانه وتعالى isin gartee kaan diimaa godhu, kaan gurraacha godhu, kaan dheeraa godhu, kaan gabaabaa godhu. Si galee, uumaa Rabbiiti, uumaa Rabbiiti. في الأرحام, garaa ayyoo teetii, gadaamee isaa haadha teetii keessatti design engineer. Abba pa አቦ, ኢንጂነሩ በጣም ጎበዝ ኢንጂነር ነው። ጣ ጣ ጣ ጣ፣ ሽንት ቤቱ ወደዛ፣ ይሄ በዚህ፣ ሴቶች በዚህ ይገባሉ፣ ወንዶች በዚህ ይገባሉ። በዚህ ከገባ በዛ ትወጣለህ፣ በዚህ ከገባ ወደዛ ትሄዳለህ። Best engineer dhaq dhaq godhee lafa sii kaa'e fooqee ajaa'ibaa tan. Si galee, hanqa 300tti dhaq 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 godhee gartee በዚህ ይወጣሉ፣ በዚህ፣ በዛ፣ በዛ፣ አቺ አቺን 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 dhaq yaboo aboo, kiyyaannuma goobazii, kiyyaannuma jaba boo ja'an duuba. Engineer akkuma jeesanitti taa'ee yaassarraan asarritoo dha. Kwataar ilaaltu ati. Si galee, እያንዳንዱ gartee wanni isiin gartee ajaa'iba isiis Rabbi raamataa godhuufi takka takkatti kaan aadaa wanni Arabaa irratti, maashoo Arabaa irratti designa san irra ijaarte. Maaree irratti injiinara laaladhu, waan san jaaruuf nam meeqa toora nama 6000 olii du'e jan, achirraa kufee du'aan isa wallee. Amma si galte, akkasi bareechee tolcha, bareechee asaamroo maal jee jechuudha. Injiinaruu maalanno dha gizee laaltu ifaatti gallakkisee kunoo fooqii waan biraa fakkaate. Abbaa haya, haaliqa kee as deebi. Ilma namaa kana funyaan itti tolchee maal godhee seenii ilaaladhu ati. Roobooti nagarree, robot gartee Chaayinaa fi maarreen dalagan as keessa mataa isaanii san keessa gartee fiiloo addaa, fiiloo qofa. Sammuu namaa tana keessa seelii meeqaa jira? Billion. Sigalee, seelii biliyoona meeqa. إخواني يا إخواني, aboo laala, aboo dandeettii haaliqaa tana laalaa. Meesin mee dandeettii Rabbii ilaali ati. بالله عليك, operaasyoona si godhuuf garaa mucuree gartee steppii garaa keessaa kana mee ilaali. Tasammuu dhiisii. Namni gartee addunyaa tanarraa mataa baqeessu number one Muslim. Doktoroonni Ameerikaa dhaqee dalagu gartee irra guddaan Muslim. Akka mucaan doktora gartee Oromoo tokko naa himetti irra guddaa jechuudha. Muslimoota. Sigalee brain surgery warri godhu irra guddaan Muslim. Ajaa'iba, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka kaayee jechuudha. Brain surgery jechuun taphatiniin. Kadhootti ganaa gartee mataa kana ajaa'ibaa beekan. Haya, Rabbii akkanatti seelii dila kana bileen waan yaabboleessu waan hin dumne achitti warra shahaadaa qabatu jira. Duuba balee gizee ilaalu dila kana gartee, abeet abeet xibab abeet xibab jaa. Duuba gartee kaanis. Sigalee akkana dandeettii Haaliqaa laaladhu. Idan huwa alladhi yusawwirukum, taswiira kana gartee laaftuma fudhattaa isaati. Akkasi nam 6200 deemi akkasi kuno. Sigalee meedaa gartee 80 san jaaruuf akkas. Huwa Rabbiin alladhi yusawwirukum. Ee bar, akkasii bar, nama hanganaa du'ee arra kaataa hangana taatee goolii abaluun naqee maarreen naqee maqaa tokko tokko beeyin. Haya, Rabbiin immoo akkana garaa keessa nu tolchee maarree nu godhee akkanatti እኛን አስተካክሎ ቀጥ አድርጎ አወጣን ብሎ የሚናገር ሰው የለም። ይገባል። በየቀኑ አቤት የአላህ ተአምራት je'ee gartee namni dubbatu hin jiru. Aboo sigalee, aboo Rabbii keenya jabaa yaabboleessu akkanatti uumee nu bareechee indii adirgoo sigalee tokko kaja'u hin jiru. Tokko kaja'u hin jiru. Guddina Rabbii gartee namni gabbahee pa. Amma Kaataar kanarratti namni at least namni 500,000 irraa hanga 1,000,000 islaama'uu qaba biiznillah. Silaa eega kubbaa taate sigalee achi dhufu kana daawaatti godhanii at least nama 500,000, namni 1,000,000 islaama'uu inshallah biiznillah ibidda jalaa bilisoomsu. Aya. Huwa Rabbiin alladhi yusawwirukum fil arhaami, gadaameessaa yoo teeytanii keessatti gartee tottolchee bareechee kaan gurraacha godhee, kaan diimaa godhee, kaan magaala godhee, kaan cibiluu gurraacha ajaa'ibaa godha, ni bareeda, kalarri isaa ajaa'ibaa bareeda, kaan adii barasa qofa, abeet maali boo kana laaluu yaabboleessu jetta, kaan funyaan gurguddisa, kaan ija gurguddisa, kaan gurri babal'aa. Aboo kana ka gurra afuuftuu jaa eenyu arrabsu jirtaat? ማንን ነው የምትሳደበው አንተ? ይሄን የሰራ፣ ይሄን ቤት የሰራ ኢንጂነር እንዴት አይነት ጠፈሽ ነው ባኪ yoo jee namni tokko oo xafasha kun sigalee injiinarri kun jalloo gartee fooqiyoonni godhe ምንም አያውቅም። Haya, nama gabaabaa yoo uumees, Rabbiin dheeraa uumuus, ka funyaan babal'u uumuus, aboo kana ka funyaan baaldii kana ka gurra afuuftuu yoo jette eenyu arrabsita? Haaliqa Rabbii gartee Rabbii uume arrabsita. Addib adaba godhe, gabaabaa akka geebaa ja'a. Egaa buleeso geebni gabaabaa gartee hojjaatti dhugan tokko beekta, gabaabaa akka geebaa wi maaltu siin geete? Maaltu siin gee? Adaba kee godhadhu, naamusa kee godhe, naamusa kee godhe, arraba akkanaa dhaabe. Aya, fil arhaami, gadaameessaa yoo teetii keessatti, kayfa yashaa, akka fedhetti. Yaa maaliif an gabaabaan akkanna sirrii miti Rabbiin namni jiru hin jiru. Ayyoo nama mucaa gabaabaa tokko yoo dhalte, kayyan qabnees yoo dhalte, akkami kayyan qabneen akkannaan likkii miti. Ani gurraacha, ani jiima, jaarsi kiyya diima, keetu maxxaa'ee sigalee gaaf tokko baadiyyaa gartee Oromiyaa tana keessa gudii ajaa'ibaa sitti maa dhaggeeffadhu. Walladhi yusawwirukum fil arhaami kayfa yashaatan sigalee akka fedhetti kaan diimaa godha, kaan gurraacha godha, sigalee kaan adii ajaa'ibaa godha, kaan ciminuu godha, kaan magaala godha, kaan ala, kaan ni gabaabsa, kaan ni dheessa, kaan wanne. Haati gurraatti ajaa'ibaa tana dhaggeeffadhu ijoollotti. Abbaanis gurraacha, gabaree isaan lachuu baadiyyaa. Miciyyoo akkamitti kan na beektaa? Miciyyoon dhalattee ta haati deeyse adii hawaajaa Joorjii faranjii adii bareedduu tan. Amma jaarsi gaa indee era gudiin dhufte maali moo? Aawoo, jaartiin kunoo faranjii dhaltee eenyutti hidhaamee faranjichaa dhufe ani tiyyaa miti ilmoon. Dhaggeeffadhu ijoollotti, tiyyaa miti gudiin baate የኔ አይደለም በፍጹም tiyyaa miti. Beey magan maaliif gurraattuu akka tiyyaa dhuftuudha? Haati gurraatti, abbaan gurraacha, keet maxxaa'ee dhaamxaa eessaa fidde? Eessaa fidde? Wal dhirgim, wal fixu, firdii wali araarsu. Amma si galee gizeen manni onni jee amma beeytaa dubbii hadiisatti dhufte. Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee, yaa Rasuulallah jeen, arabni kun adii mee diimaa bara, diimaa bareedaa kanaa bara. Arabni jaartiin adii ajaa'ibaa tana, jaarsi diimaa adii ajaa'ibaa kana maaltu dhalate beektaa? Gurraacha Afrikaa qaa ka mataa qurcucuu gabba qaa keetumattaa eeysaa dhufe? Gurraachi eeysaa dhufe? Maalimoo warra gartee dalayduu biyya biraatii dhufteetu tiida'ame indee taa'an nagar no eeysaa dhufte wanni kana? Amma gaaxiit dhufee Rasuulatti himate, yaa Rasuulallah, akkana akkanatti waa gudii kanaan na dhufe. Ahaa, akkasii suuf saayikoloojii Rasuulaa salawaatu rabbi islaama ala ilmii ergamaa rabbii dhaggeeffadhu. Genetics sigalee baayoloojii kiflii 11 irratti gaaf tokko numa qaraanii amma irraanfadhe, sigalee waa'ee genetics jechuu. Duuba dhaga'i jeen, jaartii tee gurbaa gurraacha dhalte, ilmoon gurraatti hay baasumaan labbee gurraatti ilmoon akkasii. Haya, duuba gaala meeqa qabdaa jeen. Gaala hedduun qaba jeen. Gaala keessa, gaala keessan keessa gaalli diimaan ni jira? Ee, ni jira. Adiin oo ni jira? Ee, ni jira. Gurraachi oo ni jira? Ee, akka magaalaa gurraachinis ni jira. Gurraachi san duuba isaa dhufe? Keetumaxxaa jeellaan yaa magaalaannaa si galee yaa xuquruu gaalaa keetumaxxaa jennaan achumaa dhufe gaa waluma keessaa dhufe hin beeyne jeen. Ee, waan jeene hidda gartee aslitti gartee warri isaanii hiddi gartee achirraa onni godhee gaalli gartee aslitti gurraacha faa ta'uu malannaan kunilleen aslitti si galee akkasii hiddichirraa gaajee bali yaa'ee lijii ነው ይዘህ ነው በቃ fudhadhu deem. Si galee akkasi. Duuba ta baadiyyaa teenyaatti sii deebi'a. Ta baadiyyaa teenyaa muciyyoon adii ajaa'ibaa kunoo Hawaajaa Joorjii, si galee, Meerii adii tana kunoo. Meerii ni beektaa mita biyya teessanii san? Si galee, Meerii adii san kunoo taati gartee gizee biyya faranjii dheeyte wayi numa bareeddi, tanaas numa laal, tanaas numa laal, oduma jee gartee laalu wa maali ganda jinnii dhufne oduma jiru auzu billah, auzu billah waja amar gizee biyya faranjii tana dura dhaqe, si galee, imaamata firra kaayee dhalaa tana laalu, si galee, ilaalu dhalaa imaana kaa imaanaa jira beekta, imaanaa jira biyyatti ilaalu ta biyyaa tun gugurraatti mire inni jaa ilaalu gizee biyya faranjii inni jee auzu billah maali boo ganda jinnii dhufne gamana laala isi gamana isi oduma auzu billah jedhu torbaan tokko auzu billaan torbaan sadaffaa dhaq laalu malee auzu billah የለም እንደዛ ይጠፋል ማለት ነው። ገባ? ሲገሌ imaanni kasi keessaa kuta kunoo gaafadhu warra dhaqee cufa gaafadhu, ሲገሌ auzu billah sadaffan jirtii jiin, ሲገሌ የለም auzu billah አለቀ። ከዛ በኋላ ኢማንም አለቀ። አፈ ሲገሌ duuba as deebi faranjittii duuba Meerii dhalte ayyo guddoon gurraattiin yaa miskiina miskiina duuba addaati waan ajaa'ibaati. Duuba gartee kana duuba gartee abbaan hin lolleere indee inumaan hin loltaa jeetu rabbiin mucaa dhiiraa ammaas adii akkasii fideef keeta abbaat een kaate amaxxaa. Wallaahi sin jee waan dhugaa sitti himu jiraa beek, adii mucaa ammaas dhiirattii deef achitti ee bakka yessuu ነው በቃ የኔ ነው kiyya በቃ amma isaan naa kanne በቃ usne, si galee, ምን ታመጣለህ talamadaa gartee adii kanneef adii ajaa'ibaa kanuma akka muciyyoo isaa wajji rafe namni biraa wanni hin jenne, si galee, akkasitti gartee rabbiin isiillee hafuura fudhachiisa. Akkasii bar kaaliqni bar yaabboleessoo miskiintitti faaxeelleen hafuura fudhattee innilleen hafuura fudhatee gandilleen hafuura fudhate. Gandilleen barni onni jaa yaaboo dhiiroo faranjii turistii dhuftee dhiiroo ganda kana dhiiroo faranjii illee waan dhuftu eessaa dhufe dhiiroo magaalaa fidde maali boleessa dubbiin tun? Gandilleen busy, jaarsi busy, isiin cinqatte, gandallee hafuura fudhachiisee jechuudha kaaliqni. Akkasii si galee sindii sanii bar wanni si godhatan bikka bunaa si haasawan, bikka hojjaa beerri si haasawa, bikka barcaatti si haasawan rabbi akkasi jalaa baas. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Asirratti duuba gartee nabiyullaa Iisaan akka inni makhluuqa taate daliila guddaa. وليس بخالق. Garaa haadhaa keessatti Maryam keessatti tolchee bareechee baase nabiyullaa Iisaa. Alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Laa ilaaha ay laa maabuuda bihaqqin illaa huwa, isa malee. Al-aziizu, rabbii subhaanahu wa ta'aalaa injifataa hin injifatamne. Al-hakiimu, rabbii ogeessaa kawaa cufa bikka isiin maltu kaa'e. Sigalee dheeraa wanni dheereessuuf hikmaa keessa jira. Gandi san dheeratti haajamaa dheeraa gabbaasaaf. Gabaabaa gabaabaas hikmaa keessa jira waan gabaabseef. Ka harka malee gabbu'ees hikmaa keessa jira. Ka miila malee dhufees mucaa akka gartee Kuwaataar sana garteemi. Ka gartee quraanaan gartee bane. Power mucaan san qabu agarteemi. Mucaa haa miila hin qabne akkasit dhufe. Life hayaata isaa akkasitti irraa dubbate. Haya, laaladhu, mucaa kana hikmaa rabbii mucaa kana miila dhoorkeef fuuldura mucaan kun taa'ee maal godhaa, akkam tahaa, hal yaarifuun hin beekan. Tanaafuu isin haadha abbaan ilmoo fayyaa qabdu guutuu sii kennuus alhamdulillah. Irruu sii kennuus alhamdulillah. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhaami kayfa yashaa. Aboo, an kanaan na dhibee miila dhoorkee amma kana guddisee maal je'ee laa, ilmi kee kun power gartee ha ተጽዕኖ ፈጣሪ ይሆናል። አደገኛ ሲገሌ influential person ajaa'ibaa ta'uu mala. Ka miila hin qabne, ka harka hin qabne. Haya, muciyyoo takka nagarreeti ta gartee harkaas hin qabdu, miila hin qabdu, harka hin qabdu, harka lameen hin qabdu, miilaan makiinaa oofti. Amma sigalee miilaan makiinaa oofti. Kamma harka lama qabu ka makiinaa oofuu dadhabe. Ikhwaani, billah alaykum. Idan tanaafuu laa ilaaha laa macbuuda bihaqqin illaa huwa, isa malee. Al-aziizu, injifataa hin injifatamne. Al-hakiimu, ogeeysaa hawaa cufa bikka isin maltu kaayu. Awaan dheeruma nakka nu qaba minaamin yaaysaram. Way, gabaabaa gabaabaa, aboo kun funyaan hin qabu haa jetti. Ayyoon gizee nagayaan gartee isiin gizee gartee gurbaa kana jettee firdi dhaltee deeysee gabbuufte laalanii, ay kun waa funyaan hin qabu haa, aboo kun gurraacha haa. Yaaboo isin yaa warra beera comment kan sigalee aaddibu gattaa adaba godha. Funyaan hin qabu, maal hin qabu, mucaa fayyaa kanneef mookam rabbiin alhamdulillah ni tahaaf. Funyaan hin qabu, kuni gurraacha, kuni akkana ayaa gabaachuun sigalee comment kan nuu dhiisaa, nagayaan dhalchiisaa, biraa deema, biraa deema. Maal isin commentiin awa kun waan jiru haa, bismillah, gabaaba kuni akkana, kuni akkasi, kuni gamana, kuni gamasii አያስፈልግም፣ hin barbaachisu. Haya, هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. وانجو ربي سبحانه وتعالى رب العزة والجلال، هو ربين الذي إسا أنزل بوسه عليك سرت الكتاب، كتاب بوسه، كتاب قرتي قرآن، منه سبراته آيات محكمات أي واضحات، تهلالي في حرامي في واجف الدبافت تجزي أتك أرات اللي واجف الدسيبافت سيقله واضح واضح إفابات، واضح الدلالة، رقاني سيلي إفابه خواتك يما يا شامو يجو سيقله يما يا شاما آياتو جالو سيقله. ይሄ tokkotu waan jee Abdullah Harari አስቸገረን ጄ ወራ አባሽ ከነ በቃ የሚያሻሙ ቦታ እየሰበሰበ በቃ ሲገለ አስቸገረን ጄ። ሀያ፣ ሁወ ረቢን الذي إسا أنزل بوسي عليك سرتي يا إرقما خيا الكتاب يا القرآن، قرآن سر بوسي قرآن، منه إسا براته خنما برانت نما براتي برانت ربي براته، منه خالق خي براته آيات، آية محكمات أي واضحات الدلال، رقاني سي إفبه، هن إسينتن أم الكتاب أي أصل الكتاب. أم الكتاب يا ربي سبحانه وتعالى. إذن دوب ربي سبحانه وتعالى واحد غرتي بيخو قبض يا إخواني، ربي سبحانه وتعالى وان جو دوب غرتي واضح الدلائل لا التباس فيها واتك غرتي. هو ربي سبحانه وتعالى إله الذي أنزل عليك سرة بوسى يا محمد الكتاب يا القرآن العظيم منقسما إلى قسمين، بكلامك أوده، قسم منه آيات محكمات واضح. Ragaan isii ifa baate kanamatti wal hin fakkaanne taakka. Hunna ammaas tilka almuhkamaat, muhkamaata sanirraa, hunna sanirraa ummul kitaab, ay aslul qur'aan, hundee quraanaa kate, alladhi yarju sigala yarji'u ilayhi inda al-ishtibaah, nama wal fakkaatu sigale aayata nama wal fakkaatu ka namni akkaan qalbii qabu, namni akkaan gartee warraasikuuna fil ilmi, warra ilmii tana keessa kacoolloo hubate malee hin beeyne. Taan zaahira kacoollotti gartee gubbaan isii muhkamaat waadi jechuu, maanaan isii dirree baate, tagarii ta maanaan dhokattuu jira sigale. Hunna isiin tun tilkal muhkamaanni tun irraa ummul kitaabi, yaanii aslul qur'aan, kanama wal fakkaatu. Amma bikka hedduutti gartee in huwa illaa abdun an'amna alayhi je nabi, waa'ee nabiyullah Isaa, waja'alnaahu masalan libanii Israa'iila, warra banii Israa'iliif fakkeenya goone. Nabiyullah Isaan rabbii miti, makluuqa gartee ambiyaa rabbiiti. Nama hedduutti gartee kamalee tahee Yesus gooftaa, Yesus fayyisaadha jee gartee mudawwar itti keeysee pheenxeen Yesus fayyisaa jedhanii. Abadan, rahmatan lil aalamiin, fayyisaan gartee aalamaa rabbii qofa abba sigale rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abadan, abadan, atti shawwad, atti shawwad abba. Idan mutashaabihaatun jaa duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala, wa ukhraa mutashaabihaat, wa ukhraa tabiraa mutashaabihaatun, tanama wal fakkaattu, ta gartee addaan hin bayiniif ilma namaa kanaaf sigale, tanama wal fakkaattu mutashaabih. Aya, wa ukhraa mutashaabih muhtamilaat, mutashaabih laa yattadihu maqsuuduha, ka addaan hin baane, fedhinnaa isii gartee maal itti fedhe addaaf namaaf hin baane, lil ijmaal bikka takka waan gallakkifameef sigalee. Zaahirri ayanni tun maal itti feete nama akkaan hubannoo qacoollotti understanding isaa haayii qofaaf adda baati sigalee, saniif adda baati jechuudha. Mee dhaggeeffadhu waan jedhu rabbiin subhaanahu wa ta'ala: wa ukhraa mutashaabihaatun, ta biraa ta nama wal fakkaattuu jira. Fakkeenya mutashaabihaata jedhanii warra didanii jira, gartee mutashaabihaati maali jedhanii arrahmaanu alal arshi istawaa tana firqaa islaamaarraa rabbiin maal je? Zaahira arrahmaanu rahmaan alal arshi istawaa, arshii olitti olte, ol ta'iinsa akkam ol ta'iinsa isaan male. Istiwaan tun mutashaabihaa, nama wal fakkaattii, nuti hin beeynuu jee warra didee jira. Immoo ayanni zaahira rabbiin harka qaba, ee harkaan qaba jee. Yaa Ibliis, rabbi aadamiin an harka kiyyaan uume maaliif gartee si guutuu difii didde? Rabbiin harka qaba waa mutashaabihatu boo, nama wal fakkaattii, nuti tana bira kunnaa. Laa, rabbiin harka qaba, ee harka qaba, harka kam? Harka isaan male. Iz laysa kamislihi shay'un wa huwa samii'un basiir, wanni rabbiin fakkaataa hin jiru. Wa huwa samii'un, hin dhagaya, basiirun, ni arga. Laala, mutashaabihni waan gartee nama wal fakkaatu, ta namni gartee qacoolloo hubannoo qabu malee irra gahuu hin dandeenye. Sigale sani jechuun mutashaabihni. Aya, فأما الذين في قلوبهم زيغ، أبو وري قلبي ثاني جلني كيس جرو زيغ. فأما الذين إسانون في قلوبهم قلبي ثاني زيغ، أي ميل عن الحق، حق الرامقون زيغ. أبو خنا جلا beekaatti daabar jaa nagarre sigalee nama gartee goorsitee goorsitee ittuma deeme bikosatti aboo kana jallaa beekaatti daa sigalee. فأما الذين في قلوبهم غيظ jechu زيغ، نعم، فأما الذين في قلوبهم زيغ أي ميل، jallinni keessa jiru qalbii teenya tanaan waa dalagaa beek, onnee tanaan waa dalaga. Bikki ati diddiunillee onnee tanaan didda, bikki dalayduun onnee tanaan, mootarri isi sigalee. فأما الذين isaanowwan في قلوبهم qalbii isaanii زيغ أي ميل gartee ميل عن الحق, haqarraa maquun jirtu، فيتبعون jala deeman ما تشابه منه, waan nama wal fakkaatu jala deeman sigalee. Waan siin jedhu يد الله, rabbiin harka qabaa mi'ee? Rabbiin harka qaba yoo jennee harki keenyaa fi rabbii waan wal fakkaatuuf rabbiin harka qaban jennu. Maaliree? Quwwa, humnaa jennu, akkasitti haa fassarru jaan. Eenyufaa akkas jee? Ashaa'iraa, mutazilaa, ahbaash, firqaa gartee kana. Immoo Rasuulul Islaam maal jee? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yawmal qiyaama harka isaa kan mirgaa quba tokkorra samii kaaya, quba tokkorra dachii kaaya, quba tokkorra gaara kaaya, quba tokkorra baara kaaya, quba tokkorra gartee muka kaaya. Ana alwaahidul qahhaar ja, ayna muluuku duniyaa, mee mootonni duniyaa eessa jiran ja'a yennaan gurbaan wannidha Yahudaa, aalimni Yahudaa akkas jeen, wamaa qadarullah haqa qadrii jeen, dhuga baanta jeen duuba. Si galee hadiisatti akkasi dhufe. Haya, warri Rabbiin harka qaba yoo jenne, Rabbii harki keenyaaf ka Rabbii wal fakkaataa? No, harkan qabu haa jennu. Ija qaba yoo jenne, iji teenyaaf gartee ni harka Rabbii yoo jenne gartee lakki ja'anii didan duuba. Si galee فأما الذين في قلوبهم qalbii isaanii زيغ أي ميل عن الحق haqarraa maquun keessa jirtu فيتبعون jala deeman ما تشابه waan itti isaanii wal fakkaatu tamma jala deeman, wal fakkaatu jala fiigu. Si galee inni ashaamu ابتغاء الفتنة fitnaa barbaadaaf, ابتغاء الفتنة jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, ابتغاء الفتنة. Wanni kana hin jirtu, kunoo maareen akkana jee Quraana keessatti akkana wahuma nama wal fakkaatu jala deema duuba inni nama jallisuuf ابتغاء الفتنة jechuun وابتغاء تأويله maanaa tafsiira waan biraa kannaaf. اليد بمعنى قوة siin jaa, استواء بمعنى istawlaadha siin jaa. Istiwaan Rabbiin arshii olitti ol hin taane بمعنى istawlaadha. Istawlaa jechuun غلب وقهر, Rabbiin Rabbii biraa injifatee dhufe. Subhaanallah, Rabbiin lama ta'e jechuu gusan. استوى بشر على العراق من غير دم، من غير سيف ودم مهرق قرته آية. وابتغاء قرته الفتنة فتنة بربادوف، نما جلسوا فتناف، وابتغاء تاويلهم تفسير برا، معنى برا خنوف، تاويل تحريف تلين خنما. تاويل بمعنى تفسير تلوفي قرآن خيزت، تاويل بمعنى تحريف تلوفي جر جيرو معنى يحرفون الكلمة قرته ورا ربي سبحانه وتعالى جين. تحريف akka gartee Ashaa'iraa fi Maaturiidiyyaa fi gartee Muutazilaan godhan. استوى بمعنى استولى jaan, اليد بمعنى قوة jaan. Rabbiin ni kofla, ee ni kofla, kofla isaan malee kofla lakki koflaa mi gartee in koflu. Rabbiin maal jee? Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waa lamarraa dubbateeni, Hamzaa fi Waashiyyi irraa dubbate ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Mee ilaalaa jee, Waashiyyiinis Hamzaanis jannata keessatti, Waashiyyiinis jannata keessa walit dhufan jee. Kunilleen kanaan jannata seenee, kunilleen kaanin akkasitti wali koflanii walin marman. Rabbiilleen itti kofla jee duuba Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, kofla isaan male akkana gartee وابتغاء تأويله tafsiira maanaa biraa kanan tahriifa jechuudha. وما يعلم namni beekun jiru تأويله tafsiira isaa إلا الله. Warri gariin mutashaabiha kunoo gartee alif laam miim, alif laam miim, وما يعلم تأويله gartee alif laam miim namni beeku jira? Tokko hin beeku maanaa isii jechuudha. وما يعلم namni beeku hin jiru تأويله. Sigalee تأويل المتشابهات التفسير حقيقي إلا الله, Rabbi tokkicha malee. Alif laam miimi namni beeku hin jiru illaa Rabbi tokkicha malee, Rabbi tokkicha malee, Khaaliqa malee jechuudha. Sigalee achitti warra fassaree jira. Aya, والراسخون في العلم, والراسخون warri gartee keessa gad hubate qacoolotti beekumsaan, في العلم beekumsaan gad hubate, يقولون waan jaan, آمنا nuti amanne, به itti amanne boonuti akka jirutti amanna. Rabbiin harka qaba, ee ni qaba, itti amanne. Rabbiin arshii olitti olte, ee olte, olta'iinsa isaan male, itti amanne. Sigalee والراسخون في العلم warri gad hubate beekumsaan يقولون waan jaan, آمنا amanne, به آمنا nuti amannee jirra, به بهذه المتشابه waan nama wal fakkaata, كل cufti من عند ربنا Rabbii keenya biraate, cufti Rabbii keenya biraate. وما يذكر, sigalee وما يذكر jechu إلا أولو الألباب, وما يذكر gartee إلا أولو الألباب. Dubbiin gartee ajaa'iba, وما يذكر namni gorfamu hin jiru, وما يتعظ. Bimaa fil qur'aani, waan quraana keessa jiru kana namni itti gorfamu hin jiru, illaa ulul albaabi, ay jammu lubbin, warra aqlii qabu malee namni itti gorfamu hin jiru. Waan quraana kana keessa jiru namni itti gorfamu nama xiqqaa. Dhuga wallaahi, mee ilaala, mee ajaa'iba yaaboo. Tanaaf waan jedhu duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: warraasikuuna fil ilmi, warri gartee gad hubate, raasikh akkaan gartee gad hubatee waa hedduu istinbaata, waa hedduu jalaa baafatu. Hin agarree hadiisi tokko jalaa fiqii 100 meeqa baasan? Hadiisi tokkorraa fiqii 100 meeqa baasan? Ayata quraanaa irraa waa meeqa baasan? Galee fil ilmi, beekumsatti, yaquuluuna, waan jaan, amannaa bihi, itti amannee jirra, kullun min cindi rabbinaa. Galee wamaa yazzakkaru, galee wamaa yazzakkaru, namni gorfamu hin jiru, wamaa yazzakkaru, namni gorfamu hin jiru, illaa ulul albaab. Wamaa yazzakkaru ay bilqur'aani, bimaa fi quraanaa fi waan keessa jiru namni itti gorfamu hin jiru, illaa ulul albaab, jammu libbin, warra gartee onnee nagayaa qabu malee, aqlii nagayaa qabu malee, warra san qofaatu itti gorfamaa aja Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Galee warra san qofaatu itti gorfama jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Rabbanaa laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa chidhaamna insha Allah. Yoo Rabbi jee boru walit deebinaa. Wajazakumullah khair jazaa, barakallahu fiikum, nagayatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.